Harargee bahaa naannoo Fadis kana ture. Seenaa isaa yeroo dhaggeeffadhu biyyattii intarneetti toohii daballi jaamu guutuun isarraa facaate. Wallahi yoo rabbi kee seenaa isaa san barreeffamaan dhiyeessinu malee wanni haala nama baasu hin jiru. Warri akka Shee Adam Tuulaa isarraa baratanii rabbiin ilmi nama sanii keessa barakaa kaa'ee seenaa isaa hedduu lamaa irraa dhaggeeffadhee namaan kan dinqisiifadhu irraa. Awwa namni waa baratee qofaa miti rabbiin hoggaa waan ati baratte keessa barakaa kaa'e. Waan isin ajaa'iburraa Arsii Baalee Jimma kana hunda keessa ta'u inni jiru kun nama tokkicha sanirraa faca'e. Maashaallah. Maal tokko kana na beerii joola. Sheekutii keenya keessaa namaan kan dinqisiifadhu irraa namaan akkaan dinqisiifadhu irraa ammas Shee Yaasiin tafsiira beeytan beekanii. Illee namarra lubbuun hin jirre irraa hedduun dinqisiifadha. Waan akkasii Nama rabbiin ilmi isaa keessa barakaa kaa'ee tokko tokko siimu warra jiran keessaas nama qola rabbiin ilma keessaa tokko Shee Adam Tuulaati. Wanni isaan dinqisiifadhuuf waan biraatiif miti. Daawaan isaanii mi'aayee, haasilli isaanii faca'ee akkas akkasiif miti. Garuu ilmi isaanii keessa barakaa kaa'ee majlisni hedduun irraa faca'ee biyyi hedduun majlisa aalimni hedduun irraa oomishamu. Nama garii rabbiin aalima godheeti aalimni hedduun isarraa bahee faca'u hin jiru. Aalima guddaadha garuu ilmiin isarraa faca'atee aalimni bakka adda addaa isarraa eebbifamee yuunivarsiitii kolleejiin gabbaaftu kanatti dhaloota gabbaasanii aalimni irraa bahu. Warra aalimni irraa bahuun biyya teenya keessatti akkam beekaman keessaa tokko Shee Adam Tuulaati. Hedduun dinqisiifadha. Hojiilee inni hojjechaa turan akkaataa isaan hawaasa qabanii deemaa turaniin akkaataa itti aalimoota biyya tanaa hoogganaa turan waggaan laalu baay'een dinqisiifadha. Nama rabbiin akkam barakaa keessa kaa'e keessa aalimoota keenya keessa Shee Adam Caffee beektollee hin beeku. Shee Adam Caffee hedduun dinqisiifadha. Rabbi itti araaramu isaanis bira rabbii jiru. Aalimoota Arsii fi Baalee kana keessa Harargee tana keessa Oromiyaa tana keessa aalimni isarraa bahin hin jiru. Rabbiin ilmi isaa keessa barakaa kaa'ee ganduma baadiyyaa ganda Caffee tokko jiru takka keessa ta'anii oomishni isaan diiniif oomishan. Ni ajaa'ibsiisa. Namaan akkaan dinqisiifadhu irraa anis waan beekuun dubbadha. Namni biraatis waan beeku yaadadha. Beekuun saniin jechuudha. Maashaallah. Namni biraa kan nama jiru keessa akkaan dinqisiifadhu tokko Shee Zabuuri. Shee Zabuur amma lubbuun jiranii ammallee oomishaa jiranii majlisa hedduutu irraa qubate. Majlisni biyya teenya keessatti amma majlisan Machaaraa jiru haa ta'u, Mijata jiru haa ta'u, naannoo Baalee Arsii Jimmaa kana keessaas majlisa hedduutu isarraa bahee taa'ee qaraasu jiru. Kunis waan akkaan namaan akkaan dinqisiifadhu irraa na taasisurraa kabira Jimma keessaa Shee Shaafii aalima guddaadha dhiyeenyaa akramanii rabbiin fuulee rabbiitti haa ta'u namaan akkaan dinqisiifadhu irraa gara ba'a Arsii kanarraa immoo Shee Hassan Gammadaatiin hedduu dinqisiifadhaa nama hawaasaaf hedduu gara gootummaatiinis gara diiniitiinis nama akkaan isaanis fuula rabbii eenyuma kana deemanii rabbitti araaramu sheekutii kana hedduu dinqisiifadha hedduu dhagaa yaa baleessa. Sammuun dhugaa waddaayyee. Warraan akkaan dur hawaasa keenya keessatti toohida hawaasa barsiisuudhaan hedduu sheekotii ajaa'ibaa kanina akkaan dinqisiifadhu irraa Lamaa shaniin jee sadii. Lamaan kan namni akkaan biyya teenya keessatti nashiidaadhaa fi dhaamsa dabarsuun beekamu Ustaaz Raayyaadha. Mushitoota keenya warreen lafaa dhufaa kaan ammoo walumaa qabeeyoo siifne warra akka Ustaaz Najjaash, Sheekh Abdoosh, Sheekh Mikaa'el, Abdallaahi Mirrisaa akkasuma ammas Ustaaz Anas warra walaloo Islaamik dhugumaan qulqulluu taate dhaamsaas babal'aaf keessaa qabdu sirna daawwaallee eeggattee deemtu warreen dabarsanidha. Namni akkaan ammaas dinqisiifadhu baleessa ta'edha. Kamaal hedduu rabbitti araaramu. Innis namaan akkaan dinqisiifadhu irraa walaloo quuqama qabdu. Walaloolee nama dhaggeeffamtu faana dabarsuudhaan beekaman irraa hedduu
Isnini sinaman dingi fadurra gana monni misidon habrat setti. Maashaallah. Bifa ajaa'ibatiin deebisa ajaa'ibaatiin deebiste. Tole ammallee daawwattoota keenya gaafii itti fufee jira. Hara xumuratti deemutti jirra ammaan tana gaafileen armaan gadii jettii hara xiqqisoo gaafii ta'aniin adda tuni gaafii normaala keessaa xiqqoo baanee jira. Gaafileen armaan gadii waan kana yoo gootee jiraatte godhee jettaa ustaaza yoo hin godhin lakki hin goone jenneeti bira kunnaa tun gaafiilee diiteela barbaachistu miti. Yoo gootee eeyyeen yoo hin godhin immoo lakki jaamtee gaafii bira kuttu. Tole gaafiin jalqabaa akkana jetti. Gaafa qaari'aa nama biraa nyaattu san nyaatuma gosa tokko wal jala nyaattee sababa saniitii mana qaari'aatii haftee ni beeytaa jetti. Maal ture nyaanni sun? Nyaanni sun maal ture? Akka jeen garta. Nyaatuma sun baruu beelaama. Ijoollee gaafa ijoollee dhadhaan jaalladhu. Ayyee barkaadhaan beela. Gaafa ijoollee dhadhaan jaalladhu dhadhaa nyaata dhadhaa godhanii naan dhuganamu. Afullee dhaafne garuu nyaata sana akka nama nyaatee waliin laaffisee akka nama nyaatee dhiisee isaa barraan jibba gaafaan ijoollee amma garuu numa nyaadha. Nyaati sana laaffisee harkaan waliin bocolee akka namarraa nyaatee dhiisee bakkee dhiisa. Guyyaa 4-5 hawgaa wal jala nyaata akkasuma godhee qal'oof kan inni waggoota qabaan kan boodarra mucaan kun maaliif hin nyaanne jedhanii shakkarii angiree san ijoolleedhaan mucoota biraa takka qabanii mucaa san qaawaan naraati. Qaawaan naraati akkamii mucaan kun ni nyaatamu nyaatu nalaaludha. Akka tasaa ta'e mucoon qaawaan naraati san garaan jaalatti. Kami waan dhadhaa akkasii qabu nyaata meerumaan laala kan itti nyaatu jettee qaawaan naraati. An fuudheetuma waliin laaqee dhaanaatti daboolee raajaan leellisee ta'e biraa ta'e. Boodarra hayi. Rakkoo biyya Abdurrahman maaliif nyaati nyaata? Bakka agarsiisee dhadhaan feetuutis akka xiyyaa nyaata dhadhaan qabne ganaa siifannina akkana gootee biraan deeminaan jettee yoo obboleettii eegdee nyaata dhadhaan qabne naaf ittee akkasii nyaatte. Miskiina. Galatoon. Tole osoo darasummaa jirtuu jireenyi sitti ulfaatee jibbitee ni beeytaa itti gaafatan. Nama wal bartee obboleessa Islaamaati jettee ofii qabdee namni san simiilee ni beeka. Nama Islaamaa tokko sababa aqiidaatiif jecha jibbitee ni beeka. Namni tokko amantii biraatis haa qabaatu sababa fedhes haa ta'u sababa umriin isaa sirra guddaa ta'e qofaaf ni kabaja. Nama muslimaa tokko hawal beekuun guyyaa keessaa amantii Islaamaa arrabsu ni kabaja. Nama amantii ta'e arrabsi amantii isaa ni arrabsita. Nama amantii biraa qabu yoo maallaqa si gaafate rakkatee ni kannitaatu. Yeroo hedduun kan naa ture malee nama. Waaw, thank you. Nama si kabaju ni kabajja. Haala jiru laalee. Waaw, galatoon. Tole gaafiileen eeyyeen godhe yookiin lakkiin goone sana fakkaatti bifa bareedaan haa deebistee gaafiileen itti aantu 5 secondii jetti gaafiilee armaan gadii
sakandii 5 keessatti daftee naa deebisuu qabdaa jettu osoo itti yaadini inshallah akka deebistullee abdiin qaba daftee naa deebisuu qabdaa. Egaa daawwattoota keenya ammallee waliin turuu keessaniif galatoomaa sagantaan akka isinitti tolte abdii qabna. Akkana itti gaafiin dura uumaa rabbirraa maal akkaan xiqqisiifatte? Ilma namaa. Nyaata keessaa maal akkaan jaalatta? Affeelama. Maaltu akkaan si aarsa? Ajlabbummaa. Yeroo aarte maal goota? Safar. Yeroo maal goote akkaan gammadda? Wanni karoorfadhe hogganaa malkaan. Namni jabaan siif nama akkamii? Nama karoorfatee karooraan deemu. Namni faayidaa hin qabne si biratti nama akkamii? Gaman tattaafan. Namni tokko yoo akkanumatti si arrabse maal goota? Irraan jaallisa. Waan lama waan salphatti jannata si naquu danda'u lama nuuf himi. Wanni salphatti jannata nama naqu. Wanni salpha jannata nama naqu. Waan salphatti jannata nama naqu. Waan sadii waan akkaan jannata irraa nama fudhatu. Nama jabaadho. Wanni jannata irraa nama fudhatu. Ejjirraa ta'ee guddamu. Takka. Nama walitti jiru namni madaalu. Lama. Nuti kana raawwatee haala geessee jechuudha. Lama ammoo nama amachuu. Nama amachuu ispeeshaalii nama amachuu dhageessan waan akkaan jannata irraa nama fageessu galatoom. Obboleessa Islaamaa tokko qalbii yoo cabsite akkamitti fayyifatta? Akkamitti fayyistaa? Yaa obboleessa Islaamaa qalbii si cabse. Kuma ta'e harkachuun qaba hojjaa sango. Yeroo ati loltu yeroon ati akkaan loltu yeroo akkamii? Yeroo diinkiyyatu qaba. Wanni ati guyyatti osoo hin goone hin oolle maali? Salaata. Saffara. Wanni namni hundi waan sanirraa dheessuu qabu maali? Shirki. Waan haram. Namni maaliif wal jibba? Fedhiin isaa guutamuu bari. Faayidaa bultiin niqaa godhachuu qabu keessaa lama nu galu. Tasgabbii qalbii siif kannati. Ijatee haram irraa agarsiifatti. Maashaallah gaafiileen 5 secondiidha. Hawaasa keenya gaafiilee kana keessatti wanni beekuu qabdan ergaalee gurguddoo silaa diiteela itti godhamuu qabuttu bifa salphaatiin akka hawaasni dhaga'u karaa salphaatiin gaafii deebisaan isiidha. Hundi faayidaa qabdu. Gaafiilee kana keessattis akka waa hedduu irraa barattan abdii qabna. Ammallee karaa xumuraa jirra. Tole gaafiileen akkana jettu taasisaa. Ummanni gaafii namaa Rasuulillah sallallahu alaihi wasallam ummanni xiyya bikka 73 qoodamanii je bikka 72 warra ibiddaati. Warra tokko yookiin uummata karaa biyya qabatee qofaatu warra jannataati je ammaan tan ammoo ummanni Islaamaa fiiguu bakka hedduutti qoqqoodamaa adda qabatee lafa deema. Ustaaza karaan tokkichaan hawaasni qabatee deemuu qabu karaa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam rabbiin jaa karaa kamne karaa 73 kana keessa. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam nu dhaamee jiraan sunnati wa sunnati khulafaa irraashidin. Karaan kiyya kana qabadha hayna mirra jiru kan. Maal irraa laaltee quraana irraa laaltee wa sunnati khulafaa irraashidin. Karaa amma sahaabaan kiyya yeroo nan jiru irra jiran kan. Khulafaa irraashidin jechuun warra qajeeloon ammaan tanaan tartiibaan isinii haa warra ammaan tan dabra jiran kana karaa isaa irra jiran kana qabadha. Kana alaa hundi
خرابراتي أنا في وندر على إنه صحابون يرو سمال دلقاتور نبي مال دلقاتور يوم سيسا خيسان جرا حديث خيسان جرا قرآن خيسان جرا ولن تفهم دلنا كنت خارجت أي تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول جمعين هو يرو ولبت كان حديث القرآن نويدا أنا هو يرو ولبت قال حديث القرآن دي بقبلت أنا أقول لك أنا حديث القرآن تيجي جيتوا تددا أغني ما يردون تقليد واني نما أبونا خير كذا لك أخاهم هي كذا لك ولا خير دورا كان بيكمل جيتوا أنا يلا دي موزون تاني وان فيديو رخي على لغاته حديث رنجت القرآن رنجت إذا ما دلت وان جان واسطة ما شاء الله دقي سنين جفتني خراس جاتي خرا صحابو تيرو سنين سبيشالي رسول القرآن خراسن كبد دادي مادا خراسن إمو قرآن في سبيشالي حديثو تغرغرا حصة يركتني تولي كافيلين أران تنا أستاذ وليكو أتوقعتي وزو سلطان تمر درتي ريفو لكي أستاذ براكمنا نشيدا براخانة جرا نشيدا سن جتتي أكسيتي والقديس نملي أكتي والقديس نو jalqabarratti nashiida maastaa taree bukaratti dhabdee umarran jaa jette san irra nubuusii hawaasa akkanatti obsaan sa'aatila kana wallahi hawaasa kananiin kuudhee fi namni laayivii jala akkanatti obsaan nama dhaggeeffatu nama madaraka addaraasha guddaa addaraashni tokko nama 500 nama 600 fuudhaa san bakka sadii nama taa'ee akkasiin nu dhaggeeffachuu jiru sa'aatila kana نشيدالي أنت من جتتي في أكاسيتي إن شاء الله نام صحيح ومرة تسلم متى أكاسيتي تبان أستاذ أو شيء رأيه إن شاء الله نشيدا كم يجي جلكبة تماشتا سن نشيدا سيكول تيجي يو تماشتا يدلو سان نجنلله سيكول تيجي سا أواز نجالة تيجي تبيه kalau tahu apa tak ada senjata lagi itu Arjuman kelu Allah ya Rahman ya Barjuman nutehi Rabbi tisnama Allah ya Rahman ya Barjuman nutehi Rabbi tisnama الله يا واحد الصمد فرينكو قداني نسر بربادو خيرين دبفته حمد الرانيدو إذي فيدمي أمة فيدو نمنيتي عيدو أبد خرم بدو الله يا رحمن فرينكو خنوما نوته يا ربي تسنوما يا ربي خزنانك وارو منكبو يونس غردي واسبر عندبو ندبي سدبي وان فايدا كبو جيجو تدام سيسا أمة تدكبو سبرا واندبو يا بحر جمام نوته يا ربي نتسنوما الله الله يا الله الله يا ربي خالقا يا موتي دجي سمين هندنو سافكا جولة نجمي نو كچيچي دان ديهكا الحمد لله ربي يا خندم نفار نساب رزقي نو خني إلماني نو غمچيسا والكيس لاكي ديرا في دلا والكيسا ilmu gabachuun badhaasa rabbii ogeessa daa'imni waan barannee rakkachuun isaan oolamu barnootaan malee namummaan namaan beekamu gammachuun namaa barnootaan malee hin argamu ijoollee teessaniif itti yaadame minamu daa'imni yoo baratee barnoota isaatiin lola firaa